Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ergaa tattamaa kana namoonni hedduun hundi keessanuu waliif dabarsaa, waliif share godhaa, koppiliink godhaa, bakka jirutti share godhaa. Obboleessi keenya Mubaarak Musammaa gaafa namni rakkate illee namarraa na fuudhanii anaa walitti dhufeenya illee hin qabnu. Obboleessi keenya kun dhukkuba jabduu dhukkuba tiruu jechuun namni tiruu dhukkubsannaan bakka dhukkuba jabduudha, tiruun dhukkuba jabduudha bakka. Walumaa galatti waan irraa hafanu miti garuu gaafa namni du'e immoo ayi gurbaan sun tola namaaf oola, gurbaan sun gaariidha, amala qabeessa, bashaashaa namaati. Gaafa namni rakkate namarraa nafu jedhanii boohuun maafi faayida? Li'annahu har'a utuu inni lubbuun jiru nama gargaaruun seenoo bahachuun waan baay'ee barbaachisaadha. Nam tokko qarshii riyaala 1,000, dinaara 1,000, doolaara 1,000 kennuun hin barbaachisu. Kanaafuu biyyoota addunyaa mararra jirtan namoonni afaan kana dhageessanu obboleessi keenya kun dhukkubsatee ofii isaatii yaallachuu dadhabe, qophaasa dadhabee ummatatti gadi ba'ee namni nama kadhachuu jechuun dubbiin hammaachuudha. Nama dura taa'ee namni nama kadhachuun dubbiin hammaachuudha waan ta'e jennaan biyya fagoo teessanii kan dhiyoo teessanii kan bakka teessan mara karaa mobaayil baankiingis ta'ee karaa appilikeeshinii biyya addunyaa jirtan hundarraa karaa tiktookii dhaqanii birrii chaayinaa qooduu osoo hin ta'in sababa sanaaf fooloo guddifachuu fi sababa Mubaarak Musammaatii waa hedduu gochuu osoo hin ta'in karaa akkaawuntii maqaa nama sadiitiin baname karaa kanaan gargaaruu dandeessani. Isa dabalataa ammoo har'a galgala ta'ee beeku malee Mansuur Jamaal irratti sarchi godha laala tiktookii isaarratti maxxanfama jedhanii akkaawuntii kana Aishaa Jamaal intala Dubaay jirtu irraan fuudhee 1,064 digdama 64 52 9 1,064 digdama 64 5 maqaa nama sadiitiin jira. Maqaa nama sadii isiniif baasa akkuma asirratti isiniif maxxanse kana maqaa kana erga cheek gootanii kaatanii birrii tokko tokko riyaala takka takka dinaara takka takka dirhama takka takkaa fi doolaara tokko tokko addunyaa mara keessaa Mubaarak Musammaatiif birmadhaa. Namni bahee nama kadhachuun, bahee akkasnaa ta'aa jechuun, bahee fuula namaa dhaabbachuu jechuun itti jabaachuudha jaallateetii miti. Obboleessa keenya Rabbi caala, Rabbi si haa fayyisu, Rabbi si ta'aanu, Rabbi si bira haa jiraatu, tiruu kee Rabbi si haa fayyisu jecha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.